Seenaa haroo qeerroo, yaa seenaa haroo qeerroo, yaa seenaa goota kalee kan dagachuu hin malle. Harka kennachuu dinnaan. Salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam jirtan daawwattoota keenya kabajamoo? Bakkuma jirtan nageenya koo isin haa rakkabu jechaa, har'a YouTube channel haaraa qabannee dhiyaannee, YouTube channel keenya maqaan Faqartuu. Faqaar Tu. Tube jedhama. YouTube kana warri YouTube kanaaf maatiin ta'in YouTube channel kanan subscribe, like, share godhuudhaan nu gargaara. Maaliif jennaan, koomediilee, diraamaalee bifa adda addaatiin waan adda addaa qabannee waan dhiyaachaa jirruuf, asirra YouTube channel kanarratti akka nu hordoftan kabajaan isin gaafannaa. Mee isattiin isin dabarsaa, maqaadhaan kallattiin wajji haasa'an isin jedha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam nagaa jirtu daawwattoonni kiyya? Bakkuma jirtanitti nageenyi koo kan onni irraa madde isin bira haa ga'u isiniin jira. Asumatti aansee Dilfaqaartuu isa haarawaa baname kana isa kiyya subscribe, share, like akka gootan abdiin isinirraa qaba jechuu barbaadeti. Okay, galatoomii, ulfaadhu. YouTube channel kun amma haaraa waliin taanee haa guddifnuun isinin jaa. Anis akkasuma team YouTube Oromiyaa Tube jedhamurraayin gama isaa dhufe. Waa hundaafuu gara fuulduraa waan hedduu waliin dalaguuf jirra. Kallattii gara fuulduraatti waan hedduu waan dalaguuf jirruuf, akka YouTube channel kana subscribe, like, share gootanii nu cinaa dhaabbattan isin gaafannaa. Galatoomaa, ulfaadhaa. Har'aaf hanga nama dubbannaa, boruuf ammoo boru boodas akkasuma komediilee, diraamaalee waan adda addaa qabannee waan jirruuf, qophiin teessan nuti qophoonee jirra, isinoo akkami kan jettu isinuman gaafadhaa. Abbaa matatti namuu mana mana keessan teessanii subscribe, like, share akka gootan asumaan isin gaafadhaa. Galatoomaa, ulfaadhaa. An xumuree, inni yoo dhaamsa qabaate isin dhaabu. Atis hedduu galatoomii, waamicha koo kabajee asitti na argamuu keetiif hedduu galatoomi siin jedha. Hin fayyine koo keessoo amma yaadataa wayyoo qeerroo nageessoo. Obboleeyyan barataa koo seenaa san hin daganne, wareega laachuu irraa lubbuu ofiin qusanne. Akka jaraatiif dhumne, akka rabbiitiif dhufne, masuus ta'een kaasuun madaan sun hin fayyine.